ittisiqure waa'ee reeffa kana waa'ee reeffati miti jiraa keetu hidhamtee mana hidhaatittu namni dhuunfaa si gaafachuu hin danda'u. Haadha abbaa obboleessa obboleetti kana itti barbaada. Hin baasin jechuudha. Erga kanatti barbaade yoo namni itti dhabame aga ji'a 3 firiijidhuma arabaa keessa tura. Firiijidhumaaf mana yaalatitti keessa gale san keessa tura. Bakkuma gaafa duraa seene san tura aga ji'a 3 yoo namni itti dhabame ji'a 3 booda firiijidhaa bahee awwaallama reeffi. Yoo namni itti argame immoo Itoophiyaadha. Abbaa yookiin haadha yookaan obboleessa yookiin obboleettiin reeffa micoo teenyaaf annuti achitti argamne reeffa micoo teenyaaf fudhachuu hin dandeenyu waan ta'eef firoomsan reeffa intala tiyyaa naafaa ergu kara biyyaa bakka koo bu'ee jedheeti abbaa yookiin haadha obboleettii obboleessi jalqaba aana ganda deemaa nama 3 qabatee deema ganda sanitti namoonni 3 sun himma sakkaraniif intalli kanuma isaati jedhanii achi booda waraqaan hin barraa fi chaappadhaan rukutamee gandarraa kennamaaf waraqaa sana geecha aanaa geecha waraqaa sana erga aanaa geeche aanaarraa immoo godinatti ergama godinarraa immoo የውጭ ጉዳይ ministeriitti ergama akkasitti የውጭ ጉዳይ ministeriin immoo himbaasii biyyattii sana keessa jirutti erga waraqata sana himbaasiin biyyattii sana keessa jiru immoo waraqaa sana fuudhet lakkoofsi bilbila keetii paaspoortiin kee wanti hundi kee achirra barraa'ee jira waan ta'eef himbaasiin Itoophiyaa akka waraqaanni sun bira ga'een Amaariffaan barraa Amaariffa san gara Arabiffaa fi Ingiliffaatti jijjiiranii Arabdoonni hillaalanii mootummaan biyyattii jechuudha hillaalaa ergasii sitti bilbilamee ati waamamtee reeffa kana bakka bu'ummaadhaan galchuu kan waraqaan xalayaan ergame siif jedhamee sitti himama achi booda tikkeettiin muramuuf itti fufa. Bakka sanitti ilaal karaan sirraa fagaatee sitti dhiyaate taaksii kaffalattee deddeebitaati. Bakka isaa si waamanitti imbaasitu si waama namni biraa odoo hin taane jechuudha. Achi booda namni sun imbaasonni si fuudhanii jecha deemu waajjira poolisii iddoo dura reeffi micayyoo qaama seeraa dura reeffa micoo kaasisan bira si geessu. Kunooti qaama seeraa waajjira poolisii kanatu kaase waajjira poolisii san maqaa sitti himu. Reeffa ishii sintu kaase eenyutu kaase. Kunoota akkanatti duute sitti laa viidiyoo gaafa duraa waraabasan suura gaafa duraa kaasasan sitti argisiisu. Isa erga argitee booda akkaataa micayyoon itti duute erga mirkaneeffattee booda gara mana yaalatti si dabarsu. Gara mana yaalatti gaafa si dabarsan rizaartii qulqullaa micayyoon tisiisatu afaan seenee duute moo kanniisatu afaan seenee duute moo akkamitti duute rizaartii qulqullaa fudhatta duursite torbee 2 booda baa waan ta'eef. Rizaartii kee qulqullaa erga fudhattee gara tikkeetti muramuutitti deema. Tikkeetti gara muramuutitti erga deeme tikkeetti reeffi micayyoo ittiin galu hin muramaa guyyaa isaa sitti himamaa tikkeetti sun siif ergamaa reeffi ishii sa'aatii meeqatti suudidhaa bararaa sa'aatii meeqatti Itoophiyaa gumuruuk galaa maatiin sa'aatii kamitti gumuruukitti argamanii reeffa ishii fudhachuu qabu wanta hunda tikkeetti sanirraa dubbifatta. Achi booda gaafa reeffi micoo bararu san dura firiijii keessatti sitti argisiisu mana yaalatitti. Ishii ta'uu fi ishii ta'uu dhabu ati sirriitti nama ishii beeku ta'uudha qabda. Hollaa ishii ta'uu qabda yookiin suura ishii kana qabattee suura ishii kana laaluu qabda reeffa sana keessaa asitu marata. Isitu kana kunoo ishiin ani bakka ba'ummaatti fudhadhe tana agaati jettutti namni wanti jedhu jiru. Achi booda gaafa reeffi bararu sanirra hin waamamta. Saanduqa keessa godhanii kafananii saanduqa keessa godhanii gara wanni itti erguu deemani. Saanduqa jechuun wanti kun akka kaartoonii wayiiti. Achi booda harma ishiitii ol qofa sitti argisiisu gaafa reeffi biyya galu jechuudha. Si waamanii hin naxxaa reeffi biyya sana keessaa bararuu isaatiin dura harma ishiitii ol irraa kafana fuudhanii sitti argisiisan. Ishuma yoo ati jette gara bararsiisutti deemani. Yoo ishuma jette farramteeti reeffa sana achi keessaa gara biyyaa maatii ishiitii erguu kee farramteeti biraa deebita khalaas reeffi biyya galaa maatiin gumuruukitti eeganii fudhatanii gara barbaadanitti oofanii awwaallachuu kanatti beenna nuti firoo. Malee hin beennu isa birritti guuran kana reeffa galchinaadhanii hin beennu ganaa faashina nutti beekni haaraa waan haaraa dhageenye waan haaraa argine sanuu reeffa waliin fakkaata. Mee ilaali mee atumti jakeeti labira taa'ina kiyyoosti.
Ayyee hin bontu Maal inni galata. kun? Bunni ati silaa kaasatiin turte waanuma haqa qabeessa waanuma sirriidha. Walumaa galatti Mubaarak jalqabarraa kaasee haga dhumaatitti itti deemee waan kana nan qulqulleessa jechaatiin hin ture. Erga qulqulleessee booda isumatu suurri mucayyoo duutee kana fakkaataa jedhee to'ii maatii isheetii ergee maatiidhaan immoo kana booda nama tokko hin dhagahinaayi. Reeffi akka isinii galuu dandeenyu goonaa kan jedhe Mubaarakimi. Yan isa riyaala 16,000 akka gaafatame riyaala suudii 16,000 akka reeffa galchuu maatii qofa miti bari firoo maatii qofatti hin ergine be ijoollee dulloota asirraa isa jala yaatutti irra erge bar ijoollee lakki waan kana haa qulqulleeffan reeffa aga umurii kiyya hanga har'a ga'u kana reeffin bakka bu'ummaatti fudhadhee galchee jira reeffa galurree takkaa birrii irratti guurree hin beeknu nuti. Birrii irratti guurree hin beeknu reeffa galchinaadha. Birrii fedhii keenyaan hanga qabnu walitti guurree maatiin harka qalleeyyii yoo ta'an maatiin reeffa gumuruukii fudhatanii akka biyya ittiin galfachuu danda'an birrii walitti hin guurrafi keessan tokko. Lammata immoo birrii walitti guurre saniyyuu maatiin tokko tokko hin qisaasechan. Siidaa micootiin dhaabanii siidaa reeffa ishiitirra dhaabaniiti suura kaasanii nuuf ergu kunooti maallaqni isin guurtan siidaa ishii kan bara baraan itti yaadannu ittiin ijaarree jirra galatoomaa nuun jedhanii nuuf ergu suura kaasanii bilbila kana keessaan qabu malee takkaan ol siyaasuu hin danda'an ijoollee reeffi galee maallaqa walitti guurree maatiidhaa erginee siidaan ittiin dhaabbatee feesbuukii kiyya jala galtee ilaaluu dandeessa bilbilatu lamana jalaa ta'e malee ammarree ol baasee sitti argisiisuu hin danda'a. Dhugaa rabbii. Ganaa nutti haaraadha kun waan haaraa seera haaraa Mubaarak musammaa baase kun. Ayyee walumaa gala Oromoon namoota 96 jala kanatti argaatiin jira waan ta'eef namni gaafa dhugaa barbaadu borullee dhugaa isaa argachuudha danda'a waan ta'eef walumaa gala akka isin asirratti argaatiin jirtan kana qaamni namaa ka jijjiirramu yoo ta'e ilkaan namaa akkamitti jijjiirramuudha danda'a suura intala kanaa laala ilkaan mucayyoo duute jedhanii tuni ittiin olii gadi oofatii reeffa namaatiin immoo deebi'anii to'ii daldala nigdii ittiin hojjechaatiin jiran kana hin oola hin bula hin tura malee Mubaarakillee itti gaafatamummaa fudhachuu danda'utu isarra jiraata waan ta'eef namni kamii Neetworkiin keessa qaba jira. Neetworkiituun naqabee walumaa galasaa keessattuu namoota biyya hambaa keessa jiranii fi namoota biyya keessa jiran jedhanii osoo wali hin qoodin haqqi mucayyoo kanaa haga dhumaatitti dhugaa mucayyoo kanaa immoo guutumaan guututti keessa harka qaba waan ta'eef Mubaarak akkamitti amma dhumaatitti itti deemee waan kana qulqulleessee garana fideen hawaasa biraan gaha jedhee asiin dura waan meeqa haasaa ture waan meeqa gochaa ture deeggarsi meeqa akka haqa mucayyoo kanaa barbaaduuf taasifamaa fi ture har'a akkamitti reeffa namaa fidee reeffa nama biraa garana baasee ittiin maatii kana akka guyyoomsuu danda'ellee itti gaafatamummaa fudhachuudhaa qaba waan ta'eef haga dhumaatitti haqa mucayyoo kanaa barbaaduuf namni kamiyyuu akka duubatti hin deebine nutillee isin wajjin jirra isinillee nu faana ta'a haqa mucayyoo kanaa waliin barbaanna boruuf iftaan isinillee waan isin qunnamu hin beekamu waan ta'eef waliin taanee haqa mucayyoo kanaa haa barbaannu yoo danda'ame qaama biyya keessa jiru maatii isaanii namni beektoo jiraate bilbila isaaniitiin akka qunnamu na taasisi bilbila isaanii naa laadhu ofiin bontu dubbisiitee erga dubbistee booda akkan dubbisuu danda'u naa taasisi waan irraa qoradheetoni irraa waa hunda isaa fixeetoni gara hawaasatti fiduun qaba waan ta'eef. Ayyaa rakkoon qabusiif hin kennaa dhokosiifan erga keessan. Garuu jechuudha wanti sirriitti gadi fageenyaan nuuf hubachuu qabdanii kan qabbanee raggaasaa duute jedhanii maal eessatti duute jennaan istoorii maadaamii keessatti of rarraastee jedhan. Wanti nuti irratti of rarraasnu hin jiru mana maadaamii keessatti. Istoorii keessatti osoo hin taane tarii dallaa irratti of rarraasuu dandeessi alatti jechuudha. Istoorii keessatti wanti ishiin irratti of rarraasu tokko illee hin jiru. Maadaamii ishiitti bilbilaan lakki biyyaan gala jette na biraa baatee jette. Ilaalaa.
maadaamii ishiititti bilbilaan na biraa biyyan gala jettee baatee hin jirtu na biraa jette hayyee jenne. As deebi'anii maal godhan reeffa biyya ergan warratti bilbilanii maal jedhan saanduqni keessi isaa mastaawotii waan ta'eef saanduqa san keessi isaa mastaawotii sila ta'eef yoo bantan micoo reeffa micooti irratti gadi caccaba mastaawotiin akka hin banamne. Birrii 450 warqii giraama 11 na biraa qabdi. Isa san in argattan yoo reeffa kana saaxinii bante kun OM irra jira sagaleen obboleettii ishii kijiba akkasinitti fakkaannee jechuudha. Hingale reeffi sun maal godhe guddana abdiisaa ani aanaa jalduuti qodiroo ani aanaa jalduuti abbummaa itti fudhadhee bakka bu'ummaa warrarraa fudhadhee reeffa ishii gumuruukii baasee jaldu nan geessaa jedhee dhufe. Namni san waamne akkuma kun amma mubarak kana micoon tun gosa qabdi abbaa qabdi obboleessa qabdi obboleettii qabdi fira qabdi. Firri ishii maaliif dhugaa ishii hin barbaanne inni maali isaan maali? Akkuma inni nama fiigee gale kana jechuudha. Bakka inni dhufe hin beeknu nuti. Achi booda maal godhe odoo saanduqni sun banamee diroo qoo yeroo tokko please odoo saanduqni sun banamee uffatatu keessa jira moo dhuguma reeffi micoo keessa jira moo saree achi keessa godhanii ergan moo adurreedha moo antuuta odoo hin beekamin geechanii awwaalan. Odoo u'uu jennee iyyinu. Birrii 70 reeffi micayyoo atti maramaramu jennee qarshii kisi keenya birrii 70 ergin. Hin maramaramu kalee fi ija nakee keechana jalaa fudhatu ijaa fi kalee keechaa fudhatu naan jedhe abdii boqojjii hin maramaramu jette haati lafaan hoqqata qatte haati micoo jechuudha. Obboleettiin lafaan hoqqata qatte obboleettirra haadharra itti naannu tole jennee dhiisnu. San dhiisuun tana dabalee jechuudha. Ammallee kan qabbanee raggaasaa akkasitti galchanii awwaalanii tanas amma akkasitti galchanii awwaalu. Tuni ishiin ilkaan kaarruu tuni dhalattu walaattaa sooddoo maartaa jedhamti haadha ijoollee lamaati beeruutitti duute reeffi ishii qaamni fuula ishee akkuma argitan kana fuulli argamee qaamni kun hin dhabame suura kana odoossinii ergee balaan konkolaataatii fi kan fuularratti yookiin qaamarratti wanni ta'e mastaawotii isaa ta'u wannumti kamiyyuu namarratti bu'ee namni ittiin du'eyyuu hin beeksisa. Balaa konkolaataati kaleecha akka reeffi naa ergameenan noo tunishii miti. Balaan konkolaataa akkana miti jedhee kanan barreesse. Asirratti tolsinii baasuu hin danda'a barreeffama sana. Nuti jaamadha. Jaamawwan dulloonni kareef dhengadda biyyaa baate immoo isa jala fiiddee reeffa argine suruu nameedha ijatti naman tolu laalle kunoo. Isa basmaam jedhee qalamaa ture iyyuu laalaa ture waan ta'eef. Kanaaf yaa uummata keenya please waliin burjaajessinaa boru kuni anas boru akkanumatti waan na godhanii maatii kiyya riyaala 16,000 gaafatu. Fidanii maatii kiyya miidiyaa irratti boochisanii ittiin kadhatu. Duute jiraatte ishii hin beekamu coota. Al tokko meettaa? Tifuu fidiroo. Ani. Mucayyoo kana fira walitti dhiyaannaa jalqabaa kaasee hordofaatuma jirraa wanti nuti hin taanes hin jiru. Ammas immoo wanti beekamuu qabu tokko maatii fi haadha abbaa caala nu caala namni itti aanu hin jiru miti. Kanaaf namni saaxinii reeffa sanis hin buqqisinaa jedhee nu dhoorku tokkos hin jiru. Wanti laalleefis hin jiru. Garuu akka yaada kiyyatti suurri nabira dhufe kun sirrumaa hidhiinillee ilkaashiillee minaan hin fakkaata akka kootti jechuudha. Kanaaf wanti jedhamu wanti otoon buqqa'in waduma cheekiin godhin wanti sana awwaallu hin jiru. Ilaalaan diroo fira ishiitti ati yoo fira ishii taate firoomsaa dubbisi fira baay'isee yoo taate ati ilaallu tamma wanti nuti jechaa jiru na dhaggeeffadhu obboleessa kiyya qaale sirriitti na dhaggeeffadhu gurraan. Yaadaaf qalbiin na dhaggeeffadhu. Tokkoffaa nuti ijoollee meettaa roobii dheengaddaa kana ji'a 2-3 dura reeffa micayyoo ganda qabaa bareedaa aanaa dandii godina hamboo Dubaa irraa galchee jiraan. Sittanumaa jechuudha. Lakkoofsa abbaa ishii lakkoofsa obboleessa ishii siif ergee dubbisuu dandeessa. Akkamitti dhufe reeffi intala teechanii jettee gaafachuu dandeessa. Ila ganda qabaa bareedaa aanaa dandii. Godina amboo. Lakkoofsa abbaashii lakkoofsa abbaashii lakkoofsa obboleessa ishii lakkoofsa abbaa manaashii siifin kennaa gaafachuu dandeessa.
Dubaay dhuftee ji'a lama mana maadaamii hojjette. Na hordofi na caqasisiifan xumura. Ji'a lama mana maadaamii hojjette. Hojiin ta'uu fi didee biirootti deebite. Biirootti gaafa deebitu intalli biiroo hojii galchuu didee ji'a 5 mana teechiste. Biiroo keessa jechuudha. Ji'a 5 booda micoodhaa gamtee የመጨረሻ sadarkaa dhumaatirra micoon geenyan ambulaansii waamtee mana yaalaa galchite. Mana yaalaa sanitti hiriyaatiyyan kadhadhee marartee oromummaa kadhadhee hiriyaatiyyatu deddeebi'ee gaafachaa ture. Daqiiqaa 10 mana ishiitii fi mana yaalaa walirraa fagaatu keessatti jechuudha. Micayyoon ciisteeti jimaa silaalti malee dubbachuu hin dandeessu. Maal jedhan doktoroonni ishii seeliin sammuu ishii seelii dhiiga hadii hin hojjetu jedhan. Sigalee saniifuu gilukoosidhaan kan ishiin jiraattu nyaachuu hin dandeessu, dhuguu hin dandeessu, morma ishii kana jala baqaqsaniit tubboo galchanii sanii nyaata kennamaafii ture. Ji'a 2 ciiste mana yaalaa keessa. Achi booda hin boqattee sumunii takka manni yaalaa sun kan qoricha marfee takkaatirree osoo nun gaafatin reeffi ishii Itoophiyaa galee warri fuudhanii hawwaallatan. Hin barbaaddaa lakkoofsa abbaa ishii kan abbaa manaa ishii kan obboleessa ishii sifantinaa bilbilii gaafadha. Nuti amma pointi dubbiilaa hayyee na caqasqa. Pointi dubbii cimtuun jechuudha. Ijoon dubbii riyaala 16,000 kan gaafatame Mubaarak Musammaa reeffa eenyu galchuu fi maallaqni kun maaliif gaafatame? Maallaqni kun kan uummataa ta'urree diroo kan uummataa maallaqni kun kan uummataa ta'urree maqaa micootanaatiin guuramee eenyutu nyaachuuf jira? Yoo maatiin sunitu tun gargaaramu ta'e iftoominaan nuti as fidaa hin gargaarsifanna maatii. Reeffa micootan galcha jedhee riyaalli 16,000 inni maatii micootin kadhatu kuni kan maali? Reeffa mootummaatu galcha. Mucayyoon kuni bakka teessuu karaa dallaalatiin baatetti eega baate booda balaa konkolaataa ta'uutu mirkanaa'eera. Erga mirkanaa'e booda immoo yaa obboleessa kiyya diroo obboleessa ko diroo afaan tokko dhageenya yoo ta'e okay na caqasi afaan tokko aniifati afaan tokko dubbanna. Ani waggaa 9 ol biyya Arabaa keessa waa baay'ee hargee jira. Akkasumatti dayyuusa wayii sitti fakkaatin. Micayyoon tun mana maadaamiti baatee karaatti osoo deemaa jirtu balaan konkolaataa quunname mudatee jira. Ji'an guunne. Sigalee micoon tun seeraan alan taane seeraan jirti obboleessa kiyya. Akkamitti jedhi na gaafadhu sittan hima. Tokko maadaamishi sa'aatii 20 micoon tun manaa baatee sa'aatii 24 booda waajjira poolisii dhattee ilipoorti gooti. Ilipoorti jechuun micayyoon tun sarraatenyaa tiyya turte. Paaspoortii ishii kana, maqaa ishii kana, suurri ishii kunoo kana na biraa baatee baddee yookiin na biraa baate manaa hin dhabee jettee himti. Akkamitti si biraa baate? Eessa dhatte? Kaameraa bani fidi ragaa eenyutu baase? Sigalee seerri biyya keenya Itoophiyaan jiru nuti baay'isawii. Biyyi Arabaa wanti hundi ifaaf bilisa obboleessa kiyya. Na caqasi sin xumursiisu keessa isaa ijoo dubbii Mubaarak shira Mubaarak waan an beekuuf hin ifa sii godhaa qoy. Achi booda poolisiin hin gaafatu. Tokko kaameraa banii fidedhaan. Na dhaggeeffadhu kanas sii xumura qoy. Diroo piliis. Ayya na gaafadhu. Akka akiyyatti eega wanta kana itti namanni miti ati eega wanta kana itti namanni mucayyoon kun jirti jettee hiddoo isaa kan beektu ta'ee waan beektu yoo jiraate ifa nuu godhi. Duute soo jalan beelutaan anaan malaan ifa kanas sii gochuu danda'u obboleessa kiyya. Jirtuu ishiitis ta'ee duutuu ishii warqii isaantu harkaa qaban tala warqii san. Sigalee jirtuu ishiitis ta'ee duutuu ishii isaantu harkaa qaba kan itti gaafatamuu qabu isaani malee ana miti. Kan baase isaan micoon immoo seeraan jirti. Isa ila na dhaggeeffadhu isa kana sitti hima. Isa Mubaarak micayyoon mana maadaamiti baatee waan baddee fi birrii kana gaafatamtanii jedhee isinitti hime. No. Micayyoo seeraan jirti ila maadaami ishii dhattee waajjira poolisiitti ishiin himti micoon manaa baatee sanuun beektu kaa dhabee jirti manaa dhabe jettee telepoorti gooti. Kaameraa hin bansiisan.
Ilaalama naannoo sun akka jirutti kaameraadhaan marfamee jira waan ta'eef karaan ati irra deemtu karaa dhumte ati irra deemtu kaameraadha goofticha kiyya. Daandiin ati irra deemtu kaameraa lukaanis ta'e konkolaataadhaan kaameraatu jira. Akkamitti baatee naannoo mana keetii kaameraa jiru banamuu qabaa jedhanii kaameraa san bananii ilaalan. Kaameraa san erga banamanii ilaalanii booda konkolaataa akkamiititu dhaqee fuudhee si galee achi booda Bandeen mucayyoon kun dhokatee baatee baddee jedhani. Na caqasi obboleessoo seera biyyattiitti sitti mana caqasi micoon baatee baddee dhabe manaa jetteeti riippoorti gooti maadaami ishii waajjira poolisii deemte erga waajjira poolisii deemte ishiin akkas jette poolisoonni ishii mataa ishii shakkan kaameraa naannoo mana ishii jirutu banama hin laallama. Achi booda aga ji'a sadii yookaan maadaamidhaan wal lolteet hartee manaa baate seera laa seera inni kun seera haaraa har'atumuu hin dandeenyu seera dur ture kun. Yookaan ishiidhaan maadaamittiidhaan wal loltee baatee hartee manaa baatee hin deebitiidhaan aga ji'a sadii hin turama. Bilbila lakkoofsa maadaamii irraa fudhataniit geggeessamu poolisoonni maadaamii. Achi booda hoo aga ji'a sadii hin eeggamti. Ji'a sadiin booda deebite moo hin deebine jedhanii maadaamitti bilbilanii gaafatu. Lakki hin deebine yoo maadaamitti hin jette paaspoortii ishii fidi waajjira qaama dhimma ilaallatutti kenni jedhamti. Achi booda maadaami sun maqaa ishiitirraa isarrasti. Ani kana booda itti gaafatamtuu ishiitiin hin jette. Si galee yoo barbaadde bilookii gooti yoo barbaadde kaasee ji'a sadii booda. Yaadni lamaan kaasuu yaada bareedaadha. Dirroo xiqqoo ishii wanni gaafachuudha barbaadu akka maatii tokkootti jalqabarraa kaasee waanan silaa irraa beekuun qabaa jetteetiin kaaste waan ta'eef jalqaba irratti adeemsi ture maal fakkaata biyya keessa jirta yoo ta'e bilbilaan karaa keessallee wal quunnamuudhaa dandeenya wal dubbisuudhaa dandeenya. Adeemsi jiru mucayyoon ati qaama nama beekudha yoo taate maatii yoo taate mucayyoo suura asirratti argitu kunii fi mucayyoon duute jedhamee to'ee suurri isinii ergame kuni dhugaa ta'uunsaa hammam sinquubsee jira nama qaaman beeku maatii yoo taate jechuudha. Dhugummaasaa hammam itti amantee nuyi caala nuyi amma ilkaan mucayyoo kanaatu yoo laalle garaagarummaan nutti fidee jira. Reeffa mucayyoo duutee dhiisanii reeffa mucayyoo biraa fidanii ittiin daldalaa jiran waan jedhutu shakkiin keessa keenya dhufe. Ilkaan mucayyoo asirratti yoo laaltu waan biraa jijjiirame ilkaan namaan jijjiiramu. Ati akka maatii tokkotti hammam itti quuftee itti amantanii toonii fudhattanii waan jedhu sanii wal qabsiisee mee waan irraa beektu waa dubbata. Ani akka kiyyaatti sirriitti nan beeka. Reeffi immoo qaamni namaa fayyaa fi qaamni namaa jiru akka koottani jechuun akka obboleessatti jechuudha. Ani wanta kana natti fakkaate badhee ishee dura jirtii jettaniittu amma immoo hin duunee mucaan kun. Amma diroo waa'ee jirtiif ilaala sammuu keessan daamees godheera namtichi laa waa'ee jirtiitiif waa'ee jirtiif hin jirtuuf isa san jiraattee dhiiste ilaalee firoomsaadha muyitii naa qabadha. Firoo muyitii naa qabadha. Firoo muyitii naa qabadha. Waa'ee jirtii fi duute irra hin jiru amma nuti. Baay'isee yoo jiraatte jiraashii yoo duute du'aashii eecha dhaqee sirreeffa namaatiin daldaltuudha bakka. Dubbii gabaabaa jechuudha. Kana seera jalaarra hin baatan. Warri miicayyoo maartaa jedhamtu reeffisiin reeffa baay'iseeti jettanii ittiin daldaltanii kunirree reeffa keenya maaliif daldalanii itti sin gaafatan. Hin baatan seera jalaa jechumattu. Jirti jedhanii jirti jedhan. Sammuu keessa maallaqaan daameej ta'e kuni seera jalaa hin baatan itti gaafatamtu. Abbaan miicayyoo jira maartaa dhalattuu walaayittaa sooddoo haadha ijoollee lama itti gaafatamtu reeffa ishiitiin kadhachaa jirta waan ta'eef. Eessa keessan baay'ise fira jettan firfirsi naa godhu dachii tanarraa eessa dhaxxarreessin hoggaa silxeen fuudhee intala teechaniin daldalu dhuftanii asirraa furrii nutti cuunfattan. Dhiira miti atiin baastuu hin barbaaddu reeffa obboleettii keetii. Cufaa dhuftee dubbatta hamilee kamiin na wajjin dhuftee asitti irratti dubbatta. Reeffa namaatiin akkaawuntii sin bantanii ittiin kadhattan kuni itti gaafatamummaa jala akka sin hin baasne gaduma liqimsaa. Maallaqa sana eechan dhabu bakka sin kadhatan. Jala kana yoo jiraate ofiin bontu ol deebisi waan irraa qulqulleeffannu qabna. Dhuguma maatii yoo ta'eetiin jiraate namicha kana waan irraa qulqulleeffannu qabna waan ta'eef gadi hin darbatinii ol deebisi irraa qoranna irraa fidnaati. Isa booda darbatta ol deebisi. Ani hin darbanne diroo dhugaa rabbi ani hin darbanne firoomsa ani hin darbanne waaqa ani hin darbanne foonaa dhaqo.
reeffa namaatiin daldaluu akkaawuntii bantanii reeffa namaa fuutanii ittiin kadhachuu seera jalaa akka hin baane itti gaafatamummaa jalaa akka hin baane sirriitti qopheessa. Warri micayyoo tanaa haadha abbaa lakkoofsa isaanii isiniif affidhaan. Haati abbaan Maartaa haati Maartaa seeraan yoo isin gaafatan akka jalaan baane beeka. Baay'isee eessa geessitanii reeffa Maartaatiin kadhattu. Kana gaafin keenya ijoon isa jirtii fi duutee dhaqaa sinachitti wal gaafadhaa akka bukeechitanitti qallifadhaa tolfadhaa. Wanti isin akkaawuntii bantanii riyaala 16,000 gaafatamne reeffa galchuu. Reeffa Beeruut irraa galee awwaalame eessaa fiddanii Suudiidhaan galchitanii riyaala 16,000 kadhattan asirra. Nufiin boontaa fakkii yeroo tokko waa tokkotu na dinqee anillee keessa seenuun barbaadu dhimma kana dura waan na mudate waan nan beekuu fi gaafa duraa intala takkatu intala tana ajjeesisee jedhanii miidiyaa kana qawuxii godhan lakkii waan hin beekne dhiisaa jennaan girrisaan nu arrabsaa ture. Har'a garuu intalaa miti tana ajjeesee dogoggorreetii jedhan asitti dubbii soba ta'uu beeka wanti tokko lammataa suuraa intala yookaan viidiyoo intala duute jedhamtu tana naaf ergaa keessanii suuraa amma immoo reeffa amma tanishiiteedhaan kana naaf ergaa keessan san booda poolisii biyya jirutti erginaa hin jira biirooni namoota akkas daldalan kana seeraan akka gaafatamu gochuun hin danda'ama jechaadha. Kanaafi waan shira baay'eetu jira jechaadha. Nus waan beeknu wiqitii baay'ee akkamitti akka daldalaa turan. Viidiyoo baay'isee keessa deeme ilaali. Nuti amma reeffi namaatu yoo jijjiirame kan isaan reeffa baay'iseeti jedhanii itti erganii ani baay'isee itti dhiyaadhee hin beeku. Garuu viidiyoo washii akka jirutti keessa deeme ilaalee jira tiktookii ishiitirra jechuudha. Kale samooni dabre kana ijoollee silaa reeffa hin baasitu galchaa ila roobale silaa reeffa hin baasitu galchaa kan maali riyaalli 16,000 gawramaa jennaani takka reeffi Suudirraa Dubaay dhufeet Dubaay irraa Itoophiyaa ergamaa jedhan hayyee maaliif gaafidha. Lammata waan kiristaana taatee fi birriidhaan malee reeffi ishii galuu hin danda'u jedhan. Seerri musliimaa dhaabbatee kiristaana ciise kun eessaa dhufe har'umatu manii seera gala. Okkee namichi micayyoo kanarraa miidhaa kana ga'e eessa jiraa jennaan gaafa duraa intalli maal jette shufeertichatu bilbilee natti mee akka ishiin duutee jette har'a immoo shufeertichi dubbachuu hin danda'u du'aaf jireenya gidduu jiraa jedhan. Hayyee shufeertichi yoo du'aaf jireenya gidduu jiraate maarree abbaan qabiyyee konkolaataa abbaan qabiyyee itti gaafatamummaa qabaa. Reeffa micayyoo galchuu anshuraansii gumaa micayyoo kanfaluu qabaa jennaan isa kana reeffa galchinee reeffa awwaalletti kun akkuma qabbanee sanitti ka awwaalanii as nuu dhiisani reeffa awwaalletti achi booda kisiitti bannaa jedhan. Si galee hayya riyaalli 16,000 kan maalitii jennaan mee reeffa sanii nuu ergaadhaa jennaan reeffa namni iji namaan argin ija namaatitti hin tolu. Ija namaatitti sin argitanii nuti akkamitti ija keenyatti hin tolle. Safuufaa fuudhee karaa keessattiin itti bilbilee janajjanatee maal godhaa reeffi kanaan birrii walitti guuraa jiraan birrii guursisuuf janajjanate la ana biloogina godheera maaliif informeeshinii funaannadhee akkan harkaa qabu waan beekeef. Gasii namaatitti irrattirree yoo Mubaarak dhufe kootu jedhanii ijoolleen na waamanii dhaqee utaalee gas irraa bu'a. Kaleessa galgala amma mana qeerrootitti kootu jedhanii nama 200 wayii mana irratti cufeeti nan dhaqe mana qeerroo gas irra jira. Utaalee bu'e leesh informeeshinii funaannadhee akkan qabu ni beeka ka. Hangam akkan jala bu'ee informeeshinii funaan. Haya amma nuti kan barbaanne maaliif reeffi baay'isee eessa dhaqee reeffa Maartaatiin daldalan. Reeffi baay'isee noo jiraatte jiraashii yoo duute du'aashii eessa dhaqee reeffa Maartaatiin daldalan. Maartaa maatiishii ni jira haati abbaashii jechuudha. Ofii boontoota maatiin erga jiraate. Amma wal dhageenye wayyuumee maatii mucayyoo keessaa ani nama tokkodha waanan beekuun qabaa jedhe
mucayyoon suurri ishii asirratti argu kunii fi mucayyoon duute jedhanii ergan kanaa fi mucayyoon kuni ammamitti amantee akka maatii tokkotti fudhachuu dandeessanii wanni qabatamaan ati qabdu akka maatiitti maali jedhee gaafachuun barbaada. Dirroon kuni maatiidha jechaa ture roobale. Okay, akkasaa ta'u maatiidha isaa jedhu from Salaalee. Amma wanti gaaffii sinirra qabu keessaa tokko. Dirroo afachi maatiidha. Qomee gaafatu roobale. Dirroo. Mucayyoo rumtii ofiin boontuun tuulamaa kunuyi walaa ittaadha jette miti. Reeffi kan shii miti ishiin fakkaatu walaa ittaadha eega jette kan keenya immoo iddoo jiru nu barbaaddee nu haa dhiyeessitu. Inni biraamu maafasini dhiyeessan bukoo anatti bullukoon fattani namicha bullukoon ta'uu fattan gaafadha maalifasini dhiyeessan ara bakki bukeechitanii ana gaafamma itti gaafatamummaa fiddanii ala jalaa qabda dubartiirraa dhalatte dubartii faana dhalatte haqa namaan dabsinaati waan qabatamaa ofii firoomsa wiiti ila addiroo sittan mana dhaggeeffadhu akkaawuntii bantanii jirtanii deebitanii reeffi kun reeffa baay'iseeti jettanii ijoollee irratti ergitanii ittiin maallaqa kadhachaa jirtan. Itti gaafatamummaa jalaa akka hin baane dhibbatti liqimsii maatii Maartaa haadha abbaa Walaayittaa Sooddoraa Finfinnee mana murtiititti himata akka isinirratti banan itti amanaa ta'a. Akkaawuntiin keessan nu harka jira, reeffi isin ittiin nagaddan nu harka jira. Reeffa namaatiin maaliif akka kadhattan sinumatu itti gaafatama. Ana gaafachiisuu dhufte eecha abbaa keechanii akkan tala keechanii reeffa namaatiin kadhattan seerri sin gaafata. No, gadi buusu. Akkaawuntiin keessan akka keenya jira bara. Ani gadi buusu hin dhaabbatan bakka osoo dhaggeeffachuu jiraate waan tokko irra gahuu dandeenya mana amma dirroon akka gadi hin bu'u hin barbaanne sababni isaa haqa jirtu hin aaninii maatiidha erga jette maatummaa keessaa waan irraa beektu maaliin akka reeffa mucayyoo kanaa amantan adda baasee akka inni nutti mu barbaade kanani osoo obsaan gaafanne ofiin boontu waa irraa argachuu dandeenya. Isaa miti eenyu firoomsaa maal waan irraa argannu hin qabnu ittiin kadhachuudha reeffa namaatiin kadhata. Ofiin boontu afachuu yeroo carraanaa kennaman nageessanii abbaan ifaatiin jiru miti warri har'a reeffa ishiiti jedheetoo itti gaafatamummaa fudhate kuni biyya keessa jirasi biyya alaa jiraa miti. Jarri sun itti gaafatamummaa fudhatanii reeffi biyyatti banameetoo abbaan ifaati mirkaneessuu qabu. Lakki intala keenyaa miti yoo jedhan jarri suni wanjala akka hojjetan kana duraan dursanii beekuu qabu jechaadha. Kana kuni ta'uu qaba laali. Roobale isa sanaa godhan. Oke reeffa sanaa laalan bananii isaa laalan. Riyaalli kumni 16 reeffa Maartaatiin kadhatamu kunoo eessa seena? Silaa reeffa hin baasitu galcha biyya Arabaati. Eenyu fudhachuuf eenyu nyaachisuuf riyaala 16 kana? Reeffa Maartaatiin guuraa jiru bar. Reeffa baay'iseeti jedhanii reeffa Maartaa ijoollee irratti amaani bar. Baay'isee yoo jiraates jiraashii eessa akka dhossan isaantu beeka. Yoo duutes du'aashii eessa akka dhossan isaantu beeka. Maallaqni reeffa Maartaatiin guuramu kun eessa seenuuf jiraadha gaafin qabu. Eessa dhaquuf jira? Kan guuramu akkaawuntii abbaa baay'iseetii fi akkaawuntii haadha baay'iseetii irratti. Afachu waan sani intala duute dhamtu tana poolisiitu dhaqee kaasee miti poolisiin erga kaase riizaaltiin poolisii sanii poolis xaabiyaa biyya sanii Saudi Arabiyaa keessa jira. Itti aansetoo injiruudhaan ilaal roobale injiruudhaan qaamni seeraa akkan arginetti kan isaan haasaa jiran. Akkuma qabbanneessan nu godhan akkasitti maal ilaal reef akka jedhanii akkana jedhalla naannoo baadiyyaatti konkolaataa waan ittiin garagaree fi ana uf jala akkaawuntii kanaan biloog na godheera ana garuu akkaawuntii biraatiin jaluman taa'ee dhaggeeffachaa jira. Ol bahee osoo nudaa obaatti hin dubbatin kan konkolaataan micoodhaan garagaree baadiyyaa sanitti poolisiin argee kana godhan jiru. Amma immoo namichi kuni micootana dhaqee mana maadaamiti balleechee karaatti konkolaataan ittiin garagaree duute yoo jenne Suudii keessatti namni nama ajjeese hin ajjeefama. Namichi sun ajjeefamurra birrii kana walitti guurree reeffa micoo galchuu qabna. Wanti dhugaan wanti jiru riizaaltii poolisii fi riizaaltii tanii doktaraati sunoo jiraate itti aansetoo immoo abbaa fi haadha warri jedhan suni ragaa intala isaanii ta'uu ragaa fidaniitoo dhufuu qabu. Warri immoo reeffa galchinaa maal jedhan kun immoo reeffa
dhugaadhaan intala sanii ta'uu itti gaafatamummaa fudhachuu qabu. Reeffi banameetu biyyatti abbaanii fi haati sirriitti mirkaneessuu qabu. Yoo akkasiin godhin akkuma qabbanni sassaaxiniin banamuu didu. Roobalee gaafin kiyya ijoon bakkasii miti gobboleessa kooti maal taate rabbii kechaneedhaan yaada kiyya naaf hubadha. Gaafin kan kiyya eeqoo haati sin dubbatta hundi eeqoo hin dubbatta. Gaafin kiyya maallaqni reeffa shiiti jedhamee reeffi maartaa ijoollee irratti ergamee maallaqni reeffa maartaatiin guuramu kun maatii maartatiif kennamamoo mubaarakiitu fudhatamoo maatii baay'iseetitu fudhata. Ani gaafin kiyya bakka san. Akkaawuntiin tan eenyu? Gaafii biraan qabuun. Akkaawuntiin kan abbaa baay'iseetii fi kan haadha baay'iseeti. Maallaqa kan guuraa jiruu fi guursisaa jiru Mubaarak Musammaati. Ijoollee irratti reeffa maartaa ergee reeffi baay'isee kana jedhee maallaqa kana kan guursisaa jiru Mubaarak Musammaati. Reeffi biyya alaati nasaa gala. Waan reeffi maartaa Walaayittaa Sooddootti galee awwaalamee jira. Reeffa awwaalame namarratti erganii ittiin maallaqni guuraan kun eessa dhaquuf jiraadha gaafin kan koo. Gaafii biraan qaban waa'ee baay'isee narraa dhiisa. Stop reeffa baay'isee galchanii dhiisanii adoon keeraa baa'uut fedhan affeelaniitu haa nyaatan dhimma hin qaban. Maallaqni reeffa maartatiin guuramu kun eessa dhaquuf jiraadha gaafin kan koo. Reeffa namaatiin daldaluu maaliif barbaachiseedha gaafin kan koo. Bas. Waan amma jettu sun waan biraasin waan duuduu nuti dheerechina. Roobale gis tokko mee carraa naaf kenname. Waan amma jettu sun yoo dhugaa ta'e ragaa naa ergii biyyatti ani achi poolisoota biratti nan ergaa dhimma kanarratti warra hojjetan. Dhugaa ta'e. Jettaan maatii maartaa akkaawuntii lakkoofsa abbaa ishii lakkoofsa haadha ishii siifan kennuu danda'a. Maartaan haadha ijoollee lamaati dhalattuu Walaayittaa Sooddooti. Maartaa jechuun micayyoo kaarruu tana laa ilkaan kaarruu tana. Mubaarak Musammaa reeffa micayyoo ilkaan kaarruu tanaati ijoollee irratti ergee tana baay'iseen jedhee ittiin maallaqa guuraa jira. Maallaqni guuramu akkaawuntii maatii baay'iseeti irratti. Reeffa baay'iseetiin maatii baay'iseeti irratti guuramaa jira. Meessa seenuuf jira riyaala 16,000 kana dhuma isaa eenyutu fudhachuuf jira. Reeffi silaa biyya kamirraayyuu silaa reeffi nasaa gala. Yeroo tokko carraa Eessa seenuuf jira maallaqa. Baanas gaafin xiyyataa. naa kennita. Please keessan na dubbisiisu. Itti fufi hundee. Tole ayyee yoo dandeesse maayikii illee irratti hin banatinaayi daqiiqaa 3 yookaan 4 sinirraa fudhadha. Calqaba maalan dubbachuu barbaada namni tokko yookaan balaan tokko namni kamuu lafa seeraa jirtanii nama tokkorra gaafa balaan uumame yookaan aksiidantiin gaafa uumame ambulaansii yookaan immoo balaa ittisaatu dhaqa. Balaan ittisaa kun gaafa dhaqu dhaqee dursee nama san kaasaa nama san erga kaaseen booda eenyummaa nama kanaa ni galmeeffama. Erga galmaa'e booda dookimantiin irratti galmaa'u maqaan nama kanaa achirratti galmaa'ee jira. Erga galmaa'een booda namni kun du'eeraa kutaa reeffaa galeeraa jedheetoo maqaa isaa faana irratti maxxanfamee jira. Ammas warri reeffa galchaa irra jedhan kuni wanta biraa nu gochuu baatanii faayila san gannuufaa fidan jechuu barbaadan. Faayila isaan nuuf fiduu qabanii faayiluma mucaan kun duuteerti bakka akkanaatti duute sa'aatii akkanaa duute kutaa reeffaa akkanaa jirti ragaa mana hospitaalaa ragaa waajjira poolisii isa kana ragaa dookimantii barbaanna malee reeffa irraa waan feenu beektaa duusaayyuu manni yaalaa kan mirkaneesse dookimantii san nuufaa fidan. Tanaan alatti suura miti amma dubbiin jechuudha. Suura namaa kan abbaa barbaaddee fiduu dandeessaa, ediit gochuu dandeessaa, isa kana miti jechuudha dubbiin kan barbaachisu. Namni tokko du'e taanaan fakkeenyaaf ganduma keessattiyyuu uummata hin baranne keessattiyyuu baadiyyaa keessatti namni tokko gaafa du'e iddirii irratti himama. Abaluu guyyaa akkanaa du'e guyyaa akkanaa awwaalamee jedheeti iddiriin iyyuu akkasanitti wal beeka jechuudha. Namni afoosha hin beekne hin jirtan jechuudha baadiyyaa keessatti. Biyya seerri jiru biyya kaameraan jiru kana keessatti dhiisa ta'u. Kanaaf dookimantii dhugaa ta'e maqaa kashiitiin kan barreeffame ka chaappaa waajjira poolisii fi chaappaa hospitaalaa qabu kan sagaleen ana biraayi. Si biraayi hunde. Hunde biraa natti fakkaata. Ani kan jedhu yeroo baay'ee wallaalummaan akkasii kuni
eessaa dhufeedha. Namni tokko yoo waa ta'e amma akkuma hundeen jedhe san wanti dokumentii ta'e poolis isteeshinii irraa Muutii nurraa qabsiisinee eenyu kan sagalee nurratti bane kan. Muutii nurraa qabi. eenyudha namni kan sirba Sagaleen eenyu bira muutii qabi. hundee suma bira jira si bira. Sifi hunda sifira sagaleen qoymu qonderat suma bira hunde muiti sirra qabnaan badela hunde sifira sagaleen oqabu ideebi Waa'ee bahee adeebu. ilaala guyyaa meeqa hayyaantu yeroo nuti gargaarsa adii firoomsa lama odoo nuti gargaarsa adiin eegalini reeffa argina jedhanii birrii walitti guuruu eegalan. Reeffi ija hatta artisti Tufaa Wadaajotirra viidiyoo hojjetee jira. Micooyoon akkitti micooyoon duute fuula miidiyaatiin tolu jedhee birrii wanni hojjetee jira viidiyoo jechuudha. Jala galtanii ilaaluu dandeessan artisti Tufaa Wadaajoo jala. Maali akkami jennaan reeffa micoyyoo arginee jirra dhiiga keenyatu qaama keenya keessa faca'ee ija namaatitti hin tolu jedhan. Akkamitti reeffa kana sin argitanii nuti arguu hin dandeenye jennaan lakki hin miidhamtu maal taatodhan hayyee reeffa kana yoo hin argin sumuun guuramu kun maali reeffa yoo odoo argine maal reeffa nasaa hin baasitu galchaa jennaan kalee sanatti ergan dhugaa rabbii kalee sanatti ergan barreeffamni nani jalatti deebise maal noo tun ishii mitin jedheen dhugaa rabbii fuula ishii guutuu odoo argitanii micayyoon nama guddoo maartaan tun nama guddoodha ishiin haati kaarruu tuni nama guddoodha reeffi akka barbaadettu jijjiiramu dhiiroo arginee beenna reeffas nuti horii miti yookiin hoolaa miti no tuni ishii miti jennaan dhugaa waaqayyoo ishuma naan jette intalli naa ergite dhugaa waaqayyoo naan jette laa miiseejiin kiyyaaf shiin jira akkan argine atti sin ergine asi sin ergine fuudhee maatii mucaa maatii ishiititti ergee fira ishiititti ergee waan kana itti hamantanii jirtanii mee garaagarummaa waan kanaa hubattanii ilaaltanii jennaan ilaallee jirra. Mubaarak maali jennaani maallaqa ijoollee maatiin ittiin gargaaramanii usi ati naan jedhe. Kan baay'isee eessa reeffi jennaani qooyi maallaqni haa guurramu maatiin ittiin gargaaramu maatii gargaaramuu yoo barbaachise nutu gargaarrata maatii. Iftoominaan maal ta'e maatiin kun? Maaliif gargaarsi barbaachise maatii kana? Hin gargaarranna hin gargaarsifanna. Garuu akkanatti gowwoomsa akkanaatiin hin barbaanne. Ofiin boontuu nan xumuradhaan galatoomi. Kanaaf ani wanti jechuu barbaadu namoonni tokko tokko calliftanii itti duuchaa tarii namni tokko micayyoo ishii kanas afaan faallaa haasofteedhanii namicha isa sanis immoo dhugaa haasoftii jettanii warri haasoftanii. Ani dhugaa baay'ee waan na surudhu waggaan dubbadhu baay'ee keessa koona jeeqatii nan dubbadha emooshinaalii taa'e. Akkuma nama jalqaba isinii kaasudha yaalee namni tokko gaafa du'u dirqama dookimantiidhaan kaawwamaa jechuudha. Faayilli nama tokko dhiiroo biyya baratte keessa dhiisatoo baadiyyaattu faayilli namaa guyyaa namni du'u tokko lafa kaawwamee jira. Kanaaf iyyuu Mubaarak illee faayila kana nuuf haa dhiyeessu. Faayila sana erga nuu dhiyeesseen booda wanta hundumayyuu waan seerarra jirtu tokko dookimantii beektaa faayilaan gaafa kaan suura gaafa reeffi tokko gaafa du'eetoo gara kutaa reeffatti galu dookimantiin namni kun du'eera bakka namni du'an ta'an ta'a jechuudha. Faayilli kun achi keessaa ba'ee suura ka'ullee ni danda'ama. Waajjirri poolisii illee ibsa kennuu ni danda'anii jechuudha. Yoo maal ta'e yoo karaa seeraa gaafatan yoo ammaatumaa numa beekaa numatu maalidhaa jedhanii qilleessa irratti nu lolle jechuudha. Kanaafiyyuu karaa seera ta'een dhugaadhaa yoo jedhemmoo waraqaa dookimantii seeraa sani kachaabbaa qabu kachaabbaa poolisii ofirraa qabu yookaan chaabbaa mana yaalaa ofirraa qabu nuufaa fiduu jechuu barbaada. Galatoomaayii kanumaatiin jechuu barbaada. Burjaaja'uun waan qilleessa irratti callisanii haasa'uun waan dhugaa tokko naman dubbisu yookaan dhugaa naman taasisu yookaan immoo sobduu naman taasisu. Waan seera waan lafarratti beenu waan ta'eef waan amma itti suni barbaachisaadhaan illee kanan jechaa jira. Gara biraa immoo reeffi erga biyya galee abbaan ifaati hin wallaalan daa'imuu fi saaxiniin buqqa'eetoo abbaan ifaati mirkaneessuu qabu jechuudha. Abbaan ifaati sunuyyuu abbaa ta'uu ragaallee fidanii dhufuu qabu. Yeroo ammaa ani muuxannoon qaba yeroo qabbannee san irratti shira xaxamaa ture dokumentii ishii akkaataa itti awwaalan osoo nutti hin kennin ammallee
kuni ta'uu qaba waan ati jette kun sirriidha abbaa fi haati ilmoo ofii hin wallaalan garuu namoonni kun sobaan nama biraatiin daldallaani akka itti gaafataman kana beekuu qabu jechaadha eenyudha bakka bu'aa nama biyya Saudi Arabiyaa keessatti reeffa ishii galchuuf bakka uummata fudhate namni beektan maqaan isaa eenyudha namni sun dokumentii kana dhiyeessuu qabu eenyudha ofiin boontuu kan namni bakka bu'ummaa fudhate an beektan as keessaa dubbadhaa. Reeffa Maartaa ijoolletti erganii riyaala Suudii riyaala 16,000 gaafatamne reeffa galchuudha reeffa guuraa jedhanii reeffa Maartaatti erguu malee nama bakka bu'ummaa fudhates eenyu akka bakka buusanis hin beeknu nuti garuu amma shoortii dubbii maatiin Maartaa ni dhufu maatiin Maartaa dhufanii maaliif akka reeffa Maartaatiin Mubaarak Musammaa daldalaa jiru hin gaafatu bas shoortii dubbii jechuudha akkaawuntii sun immoo akkaawuntii bojaa xaafa fi wanni maqaa wantiitiin badan haadha baay'iseetii jedhan kan maal beennaa miti nuti haadha taate jinni jaankaa taate maalitti beennaa miti akkaawuntiin sun hin to'atama seeranii warri akkaawuntii kana fuutanii miidiyaarra walii gadi ooftanii ittiin kadhattanirree hin to'atamtu seeranii gaafa san eessa akkasillitti allaalla bas eessa seentu gaafa san reeffa namaa reeffa tiyya jedhanii ittiin kadhachuun reeffa micootiyaa jedhanii ittiin maallaqa funaannachuun yakka dhugaa rabbi yakka guddaa hin taakoo geetu poolisiidhaan informeeshinii kenninee wanti kun bee wanjala guddaadha jechuun ani waan baay'ee barbaadne akkaawuntiin sun seeraan to'atamuu qaba roobale siifan erga keessan reeffi kun immoo nuti kan barbaannu reeffa mana yaalatii miti asfaaltii daaritti moo asfaaltii gubbaatti moo eechatti konkolaataa sun konkolaatatti bu'eeti moo manatti bu'eeti moo dhagaatti bu'eeti moo ofii fireemiin galabbaxameeti moo akkam akka ta'e san barbaanna nuti malee reeffuma abbaa arganii fidanii reeffa keeti jedhanii warra asirratti fidanii boochisanii ittiin kadhachuun kun seeran ala dhugaa rabbi waaqa seeran ala yidabbiraan baay'ee seenee sadatte yoo jiraatte jiraashii yoo duute du'aashii eessa dhaqee jennaan Maartaadhaan kadhattu eessa dhaqxe baay'ee seeniin jedhee baran baay'ee seenoo duute reeffishii mul'anne hangaarraa mul'ate jettanii itti as baastanii roobale siifan erga keessan reeffa Maartaa jechuudha namni konkolaataadhaan du'e fuulli hin bococoqamaa kana laal fuulli micayyoo waan mastaawutii wayii irratti caccabe faqqoomee inboksiidhaan as erguu danda'a keessa seenuu hin danda'u na fakkaata inboksiidhaan hoosii ergee laalte roobale ani kaleessa akkan argenan kuni balaa konkolaataatis akkan taane micoon tunis Maartaan ishiin jedhamtu tuni erganani asirratti baasee micoon tuni ishii miti erganani jedhee micoo wayii dhuftee Beeruutitti naannoo tokkotti safara ishiin itti duute hunda maqaa dhoofte micoon sun. Maatii ishii hunda irra hafte qaama Beeruuti jirti. Innaatu maqaa ishii maatii ishii safara ishiin itti duute qaamni ishii wadhakkaan akka dhabame wanta hunda zirzir gootee nuu himtee deemte lakkoofsa ishiin argitee jirti keessanii lakkoofsa maatii Maartaa irraa fuudhee maatiin Maartaa reeffa intala isaaniitiin Mubaarak Musammaa akka nagadachaa jiru baranii himata irratti banachuu kuni seeraan ala baay'iseen of dandeessee jirti namni kamuu of danda'ee deemuu qaba baay'iseen of dandeessee jirti baay'iseen hoo duute du'aa ishiitiin yoo jiraattes jiraa ishiitiin kadhachuun Chigire lomisu. Abbaan barbaade haa kennuufi abbaan barbaade hin kennuufi. Ani gaafi Sabboon ofiin boontu nan dubbaddaa kan nan buusinii nama buusin namni na yaada kennate hankiyya bichaan namni na dhaga'uun jedheeniti. Haatiif abbaan iyyuu reefni hankooti yoo jedhe maaltu si galchisiin naa galfatan. Deemee achi nan arrabsiin ittiin jettee nama naqaaxariiniti. Nama harramti qimineeratu. Acha gadi bu'i waa'ee hudduu malee waa'ee lubbuu beektu maalitti beektu sun waa'ee hudduu yaadaase waa'ee lubbuu maalitti beektu horiiwwan haadhaadha kanaa garaagarummaa yoom laaltan fuutanii reeffi nama surudha ija keessaa nama surudha namatti hin tolu reeffa galfannaa birrii koora wajjin meeqan irraa sii hira siin jedhe deemaa waa'ee hudduu hasaase maal abbaa keechanitti beektu waa'ee lubbuu qoshaashota siniyyuudha kan keecha nu qabachiise qafaafi abbaan iyyuu abbaa sun abbaa ta'uu maal abbaa keechaniitiin beektu kadhattoota abbuma argita fidanii kadhatan miidiyaa irratti qoshaashaa
An gaafinatti ta'u namichi bakka bu'ummaa fudhateetu Saudi Arabiyaa keessatti reeffa galchuun dokumentii guutuu harkaa qaba. Poolis xaabaa irraa bahe kan doktora irraa bahe harkaa qaba. Namichi kun beekamuu qaba. Roobalee ilaalaal. Waa tokko sitti maa roobalee na dhaggeeffadhu. Warri jalaa turre warri gubbaa turre haa dhaga'ani. Roobalee sirriitti na dhaggeeffadhu. Gaafa duraa waan kanatti hin seenne ani dafeetti hin seenne. Maalaan godhe sitti fakkaate. Laf jalaanan waa'ee isaa kana qoradhee aga tokko informationii harkatti funaannadhee callise. Achumaaniin viidiyoo hojjedhe. Warri baay'iseen duute jettanii sadaqaa ta'e firaawulii takka funaannatan baay'iseen jirti jedhamaa jira miti jedhee viidiyoo hojjedhe. Achumaan ofiin boontuu tuulamaa jirti jedhanii jirti jettee na waamtan malee jedhee na waamsise Mubaarak Musammaa mana isaatti. Na waamee jennaan yaa Mubaarak micoon tun gaafa mana maadaamiti baate san hin duune. Konkolaataan gaafa san gara garas hin jiru jedhan ijoollee suudii jiranii. Namichi mana maadaamiti micoota na baase sun sobee duute jedhee yoo duute du'aa ishee eessa as fidaadhaa jennaani lakki micoon duutee jirti viidiyoo sana kaasii jedhe. Tole jedheen kaase. Gaafa kaanitti ani intalattiin arganne garuu sagalee ishii likorri ta'ee ciccitee tiktookii kanarra deemu laalan ture. Akkamitti haasa'aa turtee akka waan mana ijaazaa yookiin mana biiroo isa jedha sanitti micayyoo tana eegaa turtetti haasa'aa turte. Akka waan mana jirtutti haasa'aa turte. Manatti akka eegaa turtetti. Achi booda guyyaa wayii galgala hiraata hojjechaan jira fidan argadde. Warqiin jedheen warqii jechuun kan mana maadaamiti baay'isee tana baaste. Warqiin jedheen oo jette. Silaa ati gaafa san mana maadaamii hojii jirta. Mana namicha amaaraa saniin jirtu. Micayyoon mana geesse fi mana ga'uu baachuu ishii maaliin beekteti micoon mana hin geenye karaatti duute jettee falmitaan jedheen. Ani bakka hojii tan jira natti manii jette. Eenyutu sitti hime? Shufeeratu natti meetteerti amma natti himan ijoolleen mana jiru jette. Hayyee lammaffaa ammoo isa kana kan akka ragaatti of harkaa qabu akkasin jedheen namichi kun ijoollee mana maadaamiti yoo baase tokkoffaa sagaagalummaa akka irratti raawwatu ni beekamaadha sun hin beekti ishiinis. Tokkoffaa irratti lakkoofsa isaanii bilbila isaanii irraa fuudhee waan isaan qafoo bilbila isaanii keessaa qaban hunda foormaat godhee appilikeeshinii ofiisaatiin barbaadu irratti buusee akka itti kennee hojii galchu silaa hin beekta. Ijoolleerree maqaa itti dha'ee ijoollee aanaa jaldu ijoollee aanaa dandii meettaa roobii ijoollee shukutee maqaa itti dha'ee silaa kana hin beekta. Maaliidhaaf ijoollee teenya abaabbaltee mana maadaamiti baastee namicha kanatti kennitee jennaan waan ragaatti qabuuf han gaafadhe. Ijoollee sanirree maqaatti dha'ee hanga maqaa namaan dha'innaan jedhanitti. Gaafadhee jennaan maal jettee eeyyeni kana anaayyuu bilbila kiyyaas akkasumatti foormaat godhee naa kennee jette. Maaliif foormaat gochuun barbaachisee jennaan lokeeshinii akka maatiin jarri biraa baane sun lokeeshiniidhaan nu qabneefi jette. Hayyee simkaardiin baay'isee hoo aga torban tokko maaliin hojjetaa simkaardiin kee hanga torban tokko hojjechaa ture jennaan lakki ani simkaardiin keeyya gaafuma mana maadaamiti ba'uun caccabsee gatee jette. Kan baay'isee maa hojjetaree jennaan ani beeku ani irratti yaaleen beeku gaafa baatu bicha caccabsi gati jedheen kana nan gaafatinaati namicha gaafadhaadhaa jette. Viidiyoo baatee viidiyoodhaan kolfaalaa isa qaxilaa dubartiidhuma kunoo akkam waa argattee kokkofaltu wayii gagammaddu wayii fuulli gaddaatti akka ishiirra hin jiru. Achi booda maal godhe kanarra gaafin ati gaafatamtu jiru jedhee dafee gadi darbate. Odumaan ani gaazexeessanirra jiru. Kanarra gaafin ati gaafatamtu tokko iyyuu hin jiru jedhee fuudhee gadi darbate gaazexeerra. Intala gadi darbateet achirraa mana san cufee bu'ee bilookii na godhe. As deebineet lakkoofsa lammaa gargaarsa lammaa abarraati jedhamee walitti qabamuudhaa fi mana bane. Mubaarak Musammaa tiriidhaan bane. Mubaarak Musammaa lakkoofsa 3 of fuulduraa qabaa saniin bane. Ijoollee sheer natti muddinaanan dhaqe. Yoo nan dhaqu Mubaarak Musammaa tiriidha malee Mubaarak Musammaa waan miti. Viidiyoo ba'eeti lij yaareed mucaa dhibamaa sana bira jira.
Lammaanis viidiyoo bahee liji yaareedis viidiyoo bahee jira. Mubaarakis viidiyoo bahee jira. Liji yaareedii anaa fi lammaan manni keenya walitti dhiyoodha. Ani mana kootti sabaaf sablammii hedduu jira gargaarsisuu nan danda'a garuu akkatti gargaarsa nama gaafataniin beekuu jedheeti taasa'aa jira. Viidiyoodhaan jira wanni Mubaarak Musammaa. Achi booda aiskiriimii tokkan tufaa wadaajotitti ol darbadhe. Tufaa wadaajotii fi qalbeessatti achirra ture. Qalbeessatti aiskiriimii lama giifti kenneen tufaa wadaajotitti aiskiriimii tokko kenneen lammaffaan itti deebi'e hoon jedhu fuulli namichaa kuni akka kunoo waan diina wayii argee wayii qaqqayyaramee qaqqayyaramee ka'eet bilookii na godhe. Of jalaa bilookii na godhe. Deebi'een akkaawuntii biraatiin jala seenee dhaggeeffachaa tuma ture jalaa ba'eera. Namni waan sanirree argee karaa keessaa dhufee maaliif fuulli Mubaarak qaqqayyarame naan jedharree hin jira. Leesh informationii funaantee qabdii salphina kiyyadeeta. Ammallee immoo mana safuutitti dheengadda Mubaarak dhufee jira dhaqe jedhee tulluun dhiimoorraan natti bilbileen mana cufee dhaqe. Ani gasii ol seennan utaalee bu'e. Kaleessarree immoo mana qeerroo dhufee jira jedhanii dhufanii ijoolleen na waaman. Qeerroon dhiimoorraan natti bilbilee koottu Mubaarak achi jira naan jedhe. As cufeen dhaqe. Ani ol seenanii fi inni utaalee gadi bu'uun tokko. Hubadhu laa deebitee micooni maatii maartaa ishee haadha karruu tanarree beektu achirra turte. Ati eenyu ani Mubaarak Musammaan jedhama ati eenyu of na beeksiseedhaan gara of beeksisuu ishiitirraa maal fuudha gaafii ishiin gaafatteef deebiin kennu ani ol seennan utaalee bu'e. Kana maal jettu sin? Nama ija jabaatee arraba jabaatee jala dhaabbatee gaafii isa gaafatu bilookii hin teechisuuf jala. Ofiin boontu ani waa'ee Mubaarak waan baay'eetu harka kiyya jira inni waan gochaa ture waan baay'ee sadarkaa viidiyoodhaan amma sanirraa dubbachuun barbaadu. Ani Mubaarak akka soba addunyaarra hin jirre ragaa tokko malee miidiyaarra bahee haasa'u gaafa narratti hojjete sanan argee jechaadha. Waan dokumentiin nu harka hin jiru waan inni keessa hin jirre waan ragaan ijoolleenis beekan ay roobaleen akkas godhe amma abbaan fe'e ragaa san dhufeeto keessan itti agarsiisuu nan danda'a ijoollee biras hin jiraachaa. Ani guyyaa sanirraa gurbaan kun nama osoo ragaa guutuu hin argatin calma jedhee haasa'u ta'uu guyyaa sanan mirkaneeffadhe jechaadha. Ergasii dokumentoonni biyya adda addaatirraa waa'ee isaa natti ergamu amanuu hin dandeenye jechaadha. Ani maqaa ijoollee keenyatiin akkamitti akka daldalaa ture eenyuun akka wal qonnamaa ture kuni hundi isaatu harka kiyya gaa garuu yeroo amma calma jedheetan yeroon eegaa gadan baasaa jechaadha waan san ammallee wanta naafutu jira waan ta'eef kanaafi ani an jedhu namichi bakka bu'ummaa fudhate sun ammallee irra deebi'een jira ragaa poolisii biraa fi an hospitaalaa saffidee yaa dhufu reeffa waliin yoo reeffi kun tan ishii ta'e gara biraatiin abbaa fi haati mirkaneessuu qabu. An jechaa yeroo hunda bara darbe qabbadheedhaan shira akkamiin nurratti akka hojjetame ni beekna dokumentii ishii dhoksanii jechaadha guutumaan guututti dhoksanii jechaadha. Ammallee dokumentiin dhokachuu hin qabu namichi bakka bu'ummaa fudhate suni dokumentii fidee tolu.